Ashama akkam jirtu namoota baay'ee bareedaa ta'e isin qabadhee dhufeen jira gaaffii namoota baay'ee kan ta'e akkaataa iimoo itti talafannuuf dalagi ka jedhu namoota baay'eetu na gaafataa ture haala salphaa ta'een daqiiqaa xiqqoo keessatti akkamitti iimoo abbaa feetanii fageenya irraa akka talafuu dandeessan bal'inaan waliin ilaalla. Barnoota guyyaa har'aa kana keessatti waan lama sadii waliin ilaalla waan haalaan barbaachisaa ta'e kan namoonni hundiyyuu dirqama beekuu qaban. Iimoo nama takkaa ofirratti hidhachuuf maaltu nu barbaachisaa akkasuma immoo akka namni nurratti hin hidhanne isa jedhus waliin ilaalla. Obboleeyyan chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe kun gurraachuuftee jirti taanaan subscribe like share hiriyoota keessaniif gochuudhaan haga xumura barnoota kanatti na waliin turaa jecha waan lama sadii dhimma iimoo irraa isinitti agarsiisaa jechuudha. Haala kamiin iimoo namaa hidhachuu dandeenya akkasuma akka namni keessan hin hidhanneewu maal gochuu qabna isa jedhu dabalatee jechuudha. Kanaafuu steepii tokkoffaan iimoo irra seenuudhaan jalqaba waan nuti check gochuu yookaan immoo mirkaneeffachuu qabnu jira. Profaayilii keenya irra tuqachuudhaan gara seetingii adeemna. Profiling kiyya ifee jira hedduu isinitti mul'ata natti fakkaatu bakka kana bakka gubbaarraa harka bitaarra profiling hunde keessaniyyuu achirra jira. Profilii keenya irra tuqachuudhaan gara seetingii adeemnaa jechuudha. Erga deemnee booda haala kanaan nu baasa. Seetingii irra tuqachuun gara fuula duraa deemuudhaan jalqaba keessan namni hidhatee jiraachuu hin qabu isa mirkaneessuu qabnaa jechuudha kan namaa hidhachuun dura. Kanaafuu gara seetingii mallattoo seetingii irra tuquun gara seetingii deemna achi keessaa gara gajjallaatti gadi buudhaan manage device ka jedhu kun as nuuf jira. Manage device keessa seenuudhaan wanta akka sirreessinee duubatti deebinaa jechuudha. Manage device ka jedhu kun bilbila mara keessanii iimoo seetingii iimoo keessa asirratti argattu manage device ka jedhu karaa tuqnee gara fuula duraa deemnaa jechuudha. Kan namaa hidhachuuf keessan qulqulluu ta'uu isaa mirkaneessuu qabdu waan ta'eef jalqaba. Sanaan booda multi device kun as jira. Multi device kun akka nuti iimoo waan lama bakka lama sadiitti fayyadamnuuf dhufe bilbila keessan qofatu as jiraachuu qaba san mirkaneessuu qabdu jalqaba. Bakka kana irra maqaa bilbila keessanii tokko qofa kan nama biraa jiraannaan isinirratti hidhamee jira jechuudha yookaan immoo isinirraa hidhatee jira waan ta'eef ifirraa baasuu qabdu jechuudha. Multi device kun ifee jira taanaan yookaan immoo fuuldurii isaa oonii ta'ee jira taanaan dirqama ofii gochuu qabdu jechuudha. Fakkeenyaaf oonii godhee isinitti agarsiisu cancel enable ni jira enable ka jedhu tuquudhaan enable yookaan immoo oonii godhee isinitti agarsiisu jala kana kan oonii gootanii qabdu taanaan dirqama maal gochuu qabdu ofii tahuu qaba enable. Fakkeenyaaf yoo haala kanaan banaa ta'e kana jechuun namni biraa isinirratti hidhachuu ni danda'a jechuudha waan ta'eef kun ofii tahuu qaba. Kanatti ifee taa'uu hin qabu disable ka jedhu tuquudhaan cancel disable ni jira disable ka jedhu tuquudhaan maal goona disable goonee ofii goonaa jechuudha. Haala kanaan cufamee taa'uu qaba. Kana jechuun namni biraa isinirratti hidhachuu hin danda'u jechuudha. San ofii goona bilbila keessan qofatu as taa'uu qaba. Kan nama biraa jiraannaa irra tuquudhaan remove yookaan log out gochuutu isinirraa eegama jechuudha. Erga kana goonee kaane erga kana haala kanaan sirreessinee daalacheessinee ofii goonee kaane yeroo tokko duubatti deebi'uudhaan account and security waan jedhu asitti arganna. Account and security ka jedhu kana keessa seenna. Account and security keessa seenuudhaan waan nu sirreessuu qabnu tokko jira. Login protection waan jedhu jira asirra. Login protection ka jedhu kana tuqachuun gara fuula duraa adeemnaa jechuudha. Login protection ka jettu kun as lammaffaarra passcode lock itti aantee argattu login protection iimoon keessan kanan qabu taanaan deemaatii play store keessaa haaromsa. Login protection ka jedhu irra tuqachuun deemuudhaan asirratti basic protection fi advanced protection ni jira. Akkasuma gara fuula duraatti deemnee waan biraa waliin ilaalla. Login protection kana keessatti yoo namni biraa isinirratti hidhachuudha jedhee gaaffiin nama sana gaafatu jira yoo kana sirreeffattan jechuudha. Kanaafuu basic protection kana oonii godhanna. Yeroo oonii godhannee namni biraa isinirratti hidhachuu hin danda'u yoo hidhates immoo gaaffii adda addaa isin gaafata gaaffii abbaan iimoo sun beeku qofti jechuudha. Garuu ka sim kaardii walitti hidhamutu baay'ee bareedaadha waan ta'eef kana okay goona oonii goona. Sanaan booda gara gajjallaa kana advanced protection ni jira. Advanced protection isa jedhu kan nuti fayyadamnu yoo sim kaardiin iimoo ittiin banattan isinirra jiraate bilbila san keessa jiraate sanirra tuquudhaan maal goona enable ka jedhu kana tuqnaa jechuudha. Enable ka jedhu yeroo tuqxan iimoon isinitti bilbilee abbaa bilbila sanaa ta'uu mirkaneessuuf yoo bilbila sana keessa jiraate lakkoofsuun sanumaan booda maal ta'a enable tahaa jechuudha.
yeroo isin inabilii gootan sakandii 30 keessatti isinitti dawwalee mirkaneessa bilbila sana keessa sim kaardiin sun jiraachuuf dhiisuu isaa jechuudha. Kanaafuu sim kaardii sana yoo of keessaa qabaattan kansiliif inabilii jira advanced protection irra tuquudhaan maal gootu kana enable gootu jechuudha. Enable ka jedhu kun as jira enable ka jedhu tuquudhaan inabilii gootu imoon sakandii 30 keessatti isinif bilbiluudhaan advanced protection san haala kanaan fidee blue godhee banaa jechuudha. Call verification ida kanaafuu bilbilli keessan eessayyuu hajiratu namni takka imo san isin irratti hidhuudhaaf dirqama sim kaardii keessa irratti bilbilame isin eeyyamuu qabdu jechuudha. Kanaafuu karaa ittiin isin xalafu itti cuftan jechuudha. Namni takka imo keessan hidhachuu hin danda'u jechuudha. Kana ongoonaan yoo basic protection barbaadanis basic irra tuquudhaan gara duubaatti isin deebisa inabilii gootu duubatti isin deebisa jechuudha. Gara isa jalqabaatti protection kana lamman keessa basic protection yookaan immoo advanced protection lamman sana keessa kafeetan filattanii fayyadamuu dandeessu jechuudha. Sun mirga keessani. Yoo sim kaardiin sun bilbila isin fayyadamaa jirtan keessa kan isin sim kaardiin imootiin bantan yoo jiraate kanuma irratti dhiiftu advanced protection onii gootanii. Garuu sim kaardii san ofirraa hin qabda yoo ta'e gara beezikiitti deebitu jechuudha. Duubatti deebi'een isinitti agarsiisa akka beezikii fi advanced protection kun maal akka jaritaan. Inni kun kan nu amma on goonee jiru advanced protection ka onii ta'ee jiru yoo sim kaardiin sun bilbila keessan keessa jiraate isa fayyadamtu filannoo baay'ee bareedaadha waan ta'eef jechuudha. Kana jechuun login protection keessa yeroo seennu amma gara advancediin onii ta'ee nu agarsiisa jechuudha. Advanced protection onii ta'ee call verification jala isaatti. Gara basicitti deebi'uu barbaannaanis basic protection ka jedhu sana irra tuquudha yeroo tokkicha enable gootu duubatti nu deebise basic protection two step verification onii ta'ee akka jiru bilbila kanarratti malee bilbila biraa irratti banamuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu basic's barbaadan advanced's barbaadan lachuu keessa ka barbaadan onii godhachuu dandeessu jechuudha. Advanced's irra tuqxanii enable gootu isinif bilbilu abbaa bilbila sanaa ta'uu mirkaneessanii onii isinif godhu namni takka isinirratti seenuu hin danda'u isin jalaa xalafuu isin isinirratti hidhachuu hin danda'u jechuudha. Walumaa galatti akkaataa itti hatanituun ta'in akkaataa nama itti hatu ofirraa eeggattan haala kanaan multi devicein ofii ta'uu qaba. Basic protection onii gochuu qabdu namni takka imo keessan isinirratti hidhachuu hin danda'u itti fayyadama. Barnoonni keenyas kana fakkaata. Haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.